Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune warreen amantaa biraas akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii jajjabaattu bakka jiraattanii bakkuma jirtan maratti rabbiin fayyaa nagaa sina godhu siniin jecha warreen YouTube chaanaalii kanaa raawwataa subscribe gochuu hin irraanfatinaa siniin jedha buleeyyan kiyya maal qabatte nuu deebitee hubannaan jettan ta'e waa'ee rakkina shamarran biyya Arabaa kan intalli tokko jechuudha. Wallahi dhugaa rabbi waan isin taate miidhamtee akkaataa isin indegenaa immoo ennaa galtu waa tokko bakka waa hunda jechuudha. Jaarsa biyyaa qabdi jechuudha. Jaarsa biyyaa qabdi yoo na ayyamamtu taate suuraa siyyuu fidee sinii maxxansuu nan danda'a. Garuu immoo irraa dubbadhu waan kana akka namaaf barnoota ta'uu siifillee akka barnoota ta'uu jettee naaf qoodde jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi hedduu nama gaddisiisaa hedduu nama biyya jaarsa qabu ture jechuudha. Jaarsuma biraa kaatee biyya Arabaa kana dhuftee biyya Arabaa dhuftee akkuma namaa jechuudha. Dalagattee waa hunda sirreeffattee waa hunda qajeelfattee maashaallah irraayis balleessee kaanis bareeche lafas bitee mana irratti ijaaree fi waa hundayyuu wal qixxeessere jechuudha. Akkasumatti waa hunda wal qixxaateera waa hundinaaf guuteera jettee gara biyya sii galte jechuudha. Ennaa galtu akkuma duraanii isiniin jedhe manni jira. Barri itti qamadamee jira. Wanti keessa bu'ee jiru tokko hin jiru jechuudha. Lafti kun quttoodha. Bakka yaanee hin jira mitiree. Manuma reef hojjetamee bahuu kaaru ennaa isin biyya Arabaa jirtu immoo jechuudha. Baheera rakkoon qabu waa tokko wanta reenuu wal qixxaatee atumti qofti kottu malee jedhaa ture jechuudha. Asiin namni itti mee malee abbaan manaa keetii yoo akka duraa sanaa miti jijjiiramee kunoo manni kee akkuma kana ol ka'ee dhaabachuu malee wanti tokko keessa jiru hamma yookaan waa hunda mana keessatti guuttattutti diqqoo dhufuu jirtaa jedhee namni itti dhiyaatu sun hin dhufaarti jedhee itti himnaan jechuudha. Namni isatti dhiyaatu sun isii dhaa'ime jechuudha. Saxxetteetuma jechuudha. Maatii yookaan fira biyya fira naannoo Finfinneedhaa fira qabdi. Finfinnee sana fira sanatti dawwalattee booleerraa kottu na fuudhi jetteeni jechuudha. Akkasitti saxxettee galte jechuudha. Wallaahi ennaa galtu akka jedhanii achi. Garuu abbaa manaati. Jaarsa siiti. Jaarsa sii biraa dhuftee jaarsa siitti ergaa turtee jaarsisii kunoo akkasii asiin baasee achiin baasee akkas godhee akka godhe jedha itti bakka itti jajaa ture siniin jedha. Wallaahi laazim itti jajee manni manaa miti maasha Allah daarii karaatii sumaa kajaa'ibaatti qajeelche jedha. Garuu gaafa seessa warii na ergi kamiimee manuma kollaalaa yoo siin jette jechuudha. Bar dhufteen ma argita gaafa dhufte laaltee dadhabdeeyyuutti dhiifta amma maala cinqita bilbilli koo akkasii bilbilli koo badaanaan sawwartu suuraanaan kaaftu minaaminaan jedha jette ba maal abbaa manaa kootiiti eessa keessaa miti jedheenumatti dhiiseetti. Amma gaabbuleeyyan kiyya galtee ennaa galtu wallaahi wanti afatan tokko hin jiru. Quttoo manni keessi quttoo achiin birriin
harcoo wayiin harka jirteetti birritti sanaan dhaqee firshaa tokko bitadhee qodaa distii saanii uuma ta'e mana keessaa tokko bitadhee manatti gale jetti. Achiin egaa maalii akkamii manni koo inniti gaafa dura baheera maaloo jettu isa kana moo kan biraati moo akkamii jette gaafatte. Hee jedhe an kanayyuu itti dabaleetan bakka kanaan gahee ati maatii keetiif abbaa argitetti birrii kee guuraa turte. Dhaqiitii achumatti gali yookaan immoo bakkumatti guuraa turte dhaqii fudhu birrii kee aan jedhee jetti. Wallaahi erga guyya gaafa galuutii jette halkan kana ibiddarra na bulchaa bula jetti. Ibiddarra na bulchaa bulaa kunoo utuu haasa'uu ati ennaa biyya namaa jirtu birriin hammattii kana birrii harcoonatti argitee birriin ni kaan gara ni ba'uun beeku birrii isa kaan maatii keetti guurrattee duddubbaan maatii keetti dabarfattee muxxuxxu godhaa bula jechuudha. Sinii galee akkasitti tuu gubuu jechuudha. Dhiiftee bira maatii sitti calaa jettee badde. Maatii sitti ala siin baddu jechuudha. Wallaahi uffata siin biyya arabaatii dakkuu sana guurrattee galte jechuudha. Dhorkateen naan jechuudha. Jaarsummaa meeqaan waan qayyarattu dhabdee qullaa jirti jennaan jechuudha. Kan manaa dhiisaa kan qodattii siin bibbitatte dhiisaaga. Fala meeqaan jaarsi meeqa itti dhaqee uffata siisan harkaa fuudhaniifi isa manaa isa maalii isa jinni dhiifte jechuudha. Lammaffaa jechuudha waa hunda dhiifte dabqasii akkanaan lafatti gannaytee jechuudha. Wallaahi biyya namaatti ammas deebite jechuudha. Maal jechuu barbaadeetan? Yaani abbaa manaa kootiitii nan miidhu naaf ijaaraa naaf godhaa naaf taasisa jettanii jechuudha. Wallaahi abadani namani naati birrii keessan qabadha. Birrii keessan qabadha. Namni yoo birrii qabaate wallaahi abbaan fedhidha. Jaarsumti keessanuu isiniif sagadee isiniif jiraata. Isinii wajjin jiraata jechuudha. Birrii keessan qabadha. Wallaahi waan maatiin beeku waan firri wal beeku garuu isa biraa dhufte isarraan jechuudha. Yeroo ayyaanaallee isatti ergiteennaan jechuudha. Maatii isiitii isatu kenna jechuudha. Isatti erginaan maatii isiitii immoo isa dabarsee ergaaf jechuudha. Sinii galee amma deebi'ee kayyanee jechuudha. Ganuu jedhee jechuudha. Ati duddubbaan maallaqa maatii keetti guurrataa oolte maatii keetti ergataa turte achuma dhaqii achuma jiraadhu. Kanayyuu ofii kootiifan itti dabalee yoo barbaadde anke nuusiyyuu geessu keessaa wanti itti qabdu jedheen. Wallaahi laazim nuusiyyuu hin qabdu mana kana keessaa nuusii anatuyyi irra caalaa itti hojjetee itti nagadee jedha. Isa gaaf tokko nagaduu miti karuma nagadaan beekne isuma ciqilfatee qaamaa ooluyyi akkas jedhennaan wallaahi boossee jechuudha maraattee jechuudha. Ammas jechuudha shukkaayidhaan jechuudha. Maashaallah maatiin si nama xiqqoo waa qabanii gaamma tokko amma namni ittiin jiraatu jechuudha. Akkasitti achumaan hatattamaan jechuudha. Adeemsisan jechuudha. Maraachuu kaanaan jechuudha. Maraachuu malee waa tokko jechuudha.
jaarsuma koo duraanii akkana godhee jaarsuma koo duraanii akkana ganee moo nama biraati waan nama ajaa'ibu jechuudha. Kanaaf jechuudha amantanii wallaahi birrii kana akkaataa itti argataarru wallaahi laazim abbaan biyya namaa dhufee gubate malee jechuudha. Wallaahi namni biyyaa osoo isin ila akkanatti argataara jettanii himtaniif wallaahi namni amanu hin jiru. Wallaahi garuu akkaataan birrii kun itti dhuftu akka taphitti hin dhuftu. Namni biyyaa tokko namni si beeku hin jiru. Garuu ati abbaa manaa kootii abbaa ilmaan kootii jettee yerooti bakka naafa jijjiiru naafa sirreessu naafa qajeelchu jettee asii gubattee birrii itti ergitu gaafa ati galtennaan immoo si kaadee yookaan mana sana keessaa si darbu akkamime utuu birritti kee akkuma gaafa duraa akkuma inni siin jedhe sana maatii keetti illee ergattee yookaan immoo abbuma tokkorra buufattee birrii ofirkaa qabaatte abbaa manaa sana gurgurtee yookaan sana caalayyuu bituu dandeessa jechuudha. Mana sanayyuu jechuudha. Irra garagaltee mana sanayyuu of harka deeffachuu dandeessa jechuudha. Yoo waa qabaatte. Namni yoo waa qabaate wallaahi asumatti jijjiiree waa meeqa jijjiiree waa meeqa hojjechuu danda'a. Akkasitti afaan qabamte jechuudha wallaahi. Yeroo namni dhaqe yeroo jaarsi dhaqe yeroo namni seeraan barbaadamee dhaqe manaa bada. Manaa dillim jedhee bada. Yeroo ammaa jira jedhaan inni namni seerri jala to'atee dhaqe inni calaa ammas utuu kana baqqaatu kana dhamaasu baqqaa akka tokko mataa ishee jedhee abbaa kan kun duraan maraatinii deemi. Deemi nuti waan itti baasa jennaan maatiin jechuudha. Akkasitti biyya namaa dhuftee jirti jechuudha. Maaliif wallaahi dhugaa dubbachuu fi kana mananii kanniisan illee nama harkaa bada zabana kana maatiin ofiis kan nama nyaatee kan bakka uuma tokkorra namaa oolchuu dhiisee gittin godhee nyaatee calluma jedhu jira. Obbolaan ofiis kan nama nyaatee gittin jedhee hin beeku kan jedhus hedduu jira. Kunoo jaarsillee kan nama nyaatee sin beeku jedhee mana keessaa gan nama ari'us kunoo numa jira. Wallaahi hankeenya kunii rabbiin haa dubbatu malee wallaahi nuu warra shamarran kanaaf wallaahi rabbiin kaaleenya dubbatu malee wallaahi wanti nu nyaatu baay'eedha. Wanta afaan baasee nu nyaatu baay'eedha. Garuu gaafa nu gubannee as keessaa immoo bakka luqqaanee as keessaa immoo baanee gallee haara galfanna jennu kunoo akkanatti jechuudha gad darbatee jechuudha. Wallaahi mana ijaarrattee waggaa meeqa jechuudha kushiinaa namaa keessa gangalattee dhi'ee fi feembee hidiin dhufee hin beeknu. Ramadaanni dhufee hin beeknu. Maal dhufee hin beeknu. Guyyaa waliin wallaallee jechuudha. Guyyaa waliin wallaallee wallaahi sa'aatii guyyaa waliin wallaalu danuudha jechuudha. Guyyaa waliin wallaallee halkaniin guyyaa waliin wallaallee akkasitti jechuudha. Maaliif borgallee nuuf dabartee biyya keenyatti immoo gallee haara galfannaadha jechuuf tartasaa isa jechuudha kushiinaa namaa keessatti. Garuu immoo hinnaa ati waa kootii abbaa manaa kootiitii aalii kootii abbaa kootii yookaan jettee itti ergatteennaan jarri immoo yookaan si nyaatanu wallaahi maraannaan qallaalidha jechuudha. Akkasitti jechuudha imimmaan ofii xuruurfataa biyya namaatti deebite jechuudha wallaahi laazim. Kanaaf yaa obboleeyyan kiyyaa maal jechuu barbaadeetanii humna keessan fixxanii gaafa galtan immoo yoo ammas inni sin humna keessan fixxan sun yoo bilaasha ta'e wallaahi
addeebitanullee isin dhumaadha.